ሰላም ሰላም ውድና የተከበራችሁ የጅማ ሚዲያ ቤተሰቦች እንዴት ናችሁ? ሰላማችሁ ብዝት ትርፍርፍ ይበልልኝ። እንግዲህ የቀነኒ አባት በተናገሩት ላይ አንዷለም ጎሳ መልስ ምት ሰጥቷል ማለት ነው። አንዷለም እንግዲህ ቀነኒ ህይወቷ ካለፈ ጀምሮ ተጠርጥሮ በስር ላይ ነበረ። ከዛም ከስርም ደግሞ ተለቋል። እንዲሁም በአባገዳ ስርዓት ደግሞ በእርቅ ተይዞም ነበረ። አባት ጉማ አልከፍልም ያሉትን አንድ ባንድ እንግዲህ በኦሮምኛ በዝርዝር ተናግሯል። የአንዷለምን ዝርዝር እንድትሰሙ ትላለው። ሲቀጥል ደግሞ እኔ አልገደልኳትም ጉማ ከፍላለሁም አላልኩም እኔ ከደሙ ንጹህ ነኝ ሲል መልስ ሰጥቷል ማለት ነው። አንዷለም እስካሁን ድረስ ያልተናገረውን ነገሮች ሁሉ ተናግሯል። እንዲሁም ለአባቷ ለቤተሰቦቿ ተናግሬ ነበረ፣ ራሷን አደጋ ላይ ለመጣል ብዙ ነገሮችን ታደርግ ነበረ። ከዛም ይሄን ነገር እያደረገች ነው ብዬ ለቤተሰቦቿ ሁሉ አሳውቅ ያለው መጥፎ ነገሮችን ታደርግ ነበር ቀነኒ በማለት መልስ ሰጥቷል ማለት ነው። እስኪ ሰምተን እንመለስ። አየ ከም ጅርቱ አንዷለም ጎሳቲ ኢሚን ሀራ ሲን ፉንዱረቲ ዱፌ ዲሙማ ሰሞነ ከነ ሚዲያ ረዴማ ጅሩ ሶሻል ሚዲያ ረዴማ ጅሩ ከነ ኢሰ ክሊር ሲዲፍ ቆቹ ፈን ዱፌ ወንቲ ጅሩ ማሪ ኢሙማ ጉማ ወልቀበቴ ጅሩዳ ወንቲ ጅሩ ማሪ አኒ ጉማ ባሱ ሲንቀቡ harkikoos kanarraa qulqulluudha. Uummanni Oromoo akkanaa beeku kan barbaadu jechuudha. Anis gadduma hamaa keessan jira. Gadda kiyyayyuu seeraan gaddachuu hin dandeenye. Wanta natti gale kana seeraan gadda kiyya taa'ee gaddachuu hin dandeenye. Mana hidhaan ture achii homba'ummoo kun waanuma hamaa keessa akkasumatti tufuufiinsaan jira. Wanti nani isiitti balleesse yookaan ishii hin qabu, wanti gumaan baasus hin jiru. Garuu jaarsoliin abbootiin gadaa Oromoo dhugaa jirtu akka ilaaltee naafuutu, dhugaa jirtu akka ilaaltee nu mirkaneessitu, maatii wajjin hariiroon kiyyatti fuufuu qaba waan ta'eef abbootii gadaa Oromoo ergeen jira. Jaarsolii biyyaa ergeen jira. Kan inaan ergee fi akka isaan anaafoo kaan nama kanan biraatiif dubbatan otoo hin taane anis dhugaan qabaa haadha manaa kiyyaan dhabe dhugaa jirtu naa laalaa dhugaa jirtu nuu ilaalaa jedhee tanan jaarsolii Oromoo abbaa gadaa Oromoo erge. So jaarsii waan ilaale dhugaa jirtu fuudha malee kan fedhii nama dhuunfaa hin haasa'u jechuudha. Fedhii nama dhuunfaa yookaan immoo waan ani barbaadu naan haasa'u jaarsi dhugaa jirtu ilaalee fuudha. Dhugaa jirtu sana immoo akka jaarsi ilaalee nu murteessu jaarsoliin waaqaa gaditti dhugaa baasuu irratti aangoos qabu. Rabbis kan jaallatu dhugaan immoo ilmoo waaqaati. Ani kanumaafan jaarsa erge. Gaanaaf qannooni hariiroo jaalalaa baay'ee gaarii qabna turre. Garuu depressionii ni qabdi turte qannoon. Depressionii isiin qabdu tarii mana keessa oolurraa maddaa'ee jedhee waan yaadee fi hojii CRBTs hojii entertainmentis banee tanan itti kenni akka waliin hojjennuuf jechuudha. Ergasii ni dhaabbata jedhee yaadeen ture. Garuu itti fuufinsaan irra deddeebii yaalii of ajjechaa hagootu kan itti fuufinsaan erga waan sana godhee itti kennee booddeellee itti fuuftee jechuudha. Erga itti fuuftee booddee wanti kun humna kootii olii jedhee waan yaadee fi akka rakkinni tokko mudateen abbaatti bilbilsiisee jechuudha. Abbaatti bilbilsiiseeti kanatu na mudatee kanarra akkadhaan jiraachuu dadhabee jettee abbaatti haasofte jechuudha. Achaan irraa fuudhee abbaa akka cinqamtanii fi mitii garuu guyyaa gara guyyaatti uqqachaarti wanni kun furamuu qabaa yaada jedhu kaasee lammaallee waamee dubbiseen jira. Waan kana irraa furaa please lammaa jedhee tanan akka maatiitti ol gaati waan kana irraa furaa jedhee lammaatti illee haasa'een jira. Ergasii deebii namni kennees waan sana irratti illee namni haasa'ees wal argees hin jiru. Waa'ee mashii illee namni natti kaase illee hin jiru. Liiban immoo argee jira. Al tokko kophaa oolchee obboleessi jechuudha. Obboleessi kannoo al tokko immoo ana wajjin oolchine. Kan nama oolchu waaqa. Garuu immoo otoo waa argitu hin callistu. So yaalii of ajjeesuu yeroo adda addaa hinuma gooti. Guyyaa wanti kun natti galeesi walumaan oolle.
hospitaalas waliin deemnee turre qorannoo daa'ima godhachuu gochuuf bakka suuraa lidati ishii kanatti kaatu guyyaa dhaloota ishii kana kabajuuf itti kaatu sana sanumatu geesse. Achi yoo baatu naa bilbili jedhee tanan ijoollee argachuuf deeme ani jechuudha. Yeroodhaan galanaan jettee turte akkasitti naan gargar baate jechuudha. So galgalammoo nagahuma turre jaalalaa fi yeroo gaarii dabarsaa turre obboleessattuu bilbilaa turte achi dingatuma bakka waa'ee oolmaa hoona ni gaafadhu rakkina na amanuu qabdaa jetteetu bakka ceesnuu na biraa kaatee deemtee jechuudha. Hooxinnoo turtu na jalaa shakkeetuman ka'ee deeme kilaasota kaawwan keessa hin jirtu achi hoonchee godhu kichinii wantoodha qulfiidha cufaadha. Abaaboo wayiitu jira achirra dhaabbadhee ilaallaan maashinii uffatatti miicinu cinaa teessee akkasitti isa irratti hirkattee jookiidhaan saamunaa laargoo dhugaa turte. So maali qannoo jedhee tanan utaalee achirraan galee kana dura waadaa naa galtee turte waan akkasii hin godhu irra deebi'ee hin godhu jettee maatii fuuldurattis obboleessi kiyyas akka gorsu itti himee jira. Hiriyyattiin isiis akka gorsitu itti himee jira. Waadaa yeroo adda addaatti naa galtee jirti garuu bakka waadaa sana waan naan eegnee fi yeroo sanaanis nama bakkaani jireenya akkasii jiraachuu hin danda'u. Irra deddeebi kana goota waan ta'eef jireenya akkasii jiraachuu hin danda'u. Maatii bor waamee gargar baanaan jedhee amma ijoolleen kaasa jedhee tanan biraa deemee jechuudha jookeechirra kaa'ee kichinirra kaa'ee. So ani barrii banuu foon ani deemee barrii bira ga'u akkasii siyaa bal'attu jettee fiigdee achirraan utaalte. Ani bira ga'uullee hin dandeenye iyyuu qofa hin danda'e nan iyyee ijoolleen hin kaatee jechuudha. Wanti jiru wanti uumame kana ani qannoo koo humaa nan goonanii sababii itti miidhu tokkollee hin qabu. Akkuma isiniin jedhe waliin fiigee qabu dhiisi jechuu gorsuu akka ishiin jiraachuuf hamilee qabaattu wanta adda addaatiin deeggaruun ala wanti nan ishii godhe hin jiru. Wanti nan ishii godhe hin qabu. So harki kiyyammoo kanarraa qulqulluudha. Qulqulluu dhugaa dubbachuudhaaf jechuudha. Humaa ishiin goonen dhugaan tiyya tana jaarsoliin illee tanuma naa ilaaltu. Dhugaan ilmoo waaqaati dhugaa arganii jaarsoliin hariiroo maatii wajjin qabu itti naa hafuufsisanii jedhee tanan jaarsa erge malee wanti gumaa jedhamu ani gumaa kaffaluudhaaf miti ka jaarsa erge. Wanti gumaa jedhamu siin kaane. Gaaddisa qora gamaa gamanaa otoo hin gahiin ka gaaddisiyyuu diigame. So irbuunuu gaaddisa qoraa booddeedha jechuudha. Dabalataan illee guyyaa isheen boqottee kaasee hanga poolisiin to'annaa jala na oolchee qorannoota ragaa namaatis ragaa barreeffamootatis ragaa mana yaalaatis ragaa hedduu sassaabee ilaalee poolisiin illee diyaarii argatee ture. Diyaariin sun immoo every page waan hedduu haasa'aa ergasiin ilaalee maatiidhaaf illee anaaf illee hundumaaf illee dhaamsatu jira achirra diyaarii sanirra. Dhumarratti wanti nan jechuu barbaadu hoo dandeessanii dhugaa sirriitti gadi fageenyaan ilaalaati irra gahaati dhugaa beekaa. Hoo dadhabdan immoo jettee yookaan immoo seetee haasoftanii please hariiroo borumaatii wajjin nagaa ta'uu danda'u. Hin jeeqinaa hin diiginaa hin jedha. Isinis nagaan haa boqattu ekeraashis ciisan dhoowwinaan jedha jechuu kooti. Kanaafin immoo anis gara fuulduraa tasgabbaa'ee gadda kana keessaa ba'ee gaafii na gaafattan kamiifuu deebii kennuudhaaf qophiidha. Kana waan ta'eef kanatti naa hubadhaa ulfaadhaa galatoomaa jiraadhaan jedhu uummata keenya naa jiraadhaa. ቀነኒ አዱኛ እንግዲህ ነፍሰ ጡር እንደነበረችና በእርግዝና ምክንያትም እርጉዝ ነኝ ስትለው ጊዜ አላምንም ምናምን በማለት እንዴት አታምነኝም ይሄው ይስፋል ብላ እንግዲህ ካጠገቡም ተነስታ ሄዳ ነበረ። የተለያየ ነገሮች ተደርገው ነበረ። ለማንኛውም ማለት ነው ነፍስ ይማር። በጣም ያሳዝናል። ማትረፍ ሲቻል ነው ህይወቷ ያለፈ የዚች ምስኪን ወጣት ማለት ነው። በጣም ነው የሚያሳዝን። በጣም ነው ልብ የሚሰብረው ማለት ነው። ስለ ቀነኒ የእውነት ከሆነ ማለት ነውና እሱ መልስ ሰጥቷል። አባቷ ለቤተሰቦቿ አሳውቄ ነበረ። እኔ ካንቺ ጋር በእንደዚህ አይነት ነገር መኖር አልፈልግም። እኔ መኖር እፈልጋለሁ። ስለዚህ
እኔ መኖር የምፈልገው ደግሞ እንደዚህ እያደረግሽ አይደለም፣ አብሬሽ የምቀጥለው ቤተሰቦችሽን አምጥቼ እንለያያለን ብሏት ነበር ማለት ነው። እሱ እንዳለው ማለት ነው ብያት ነበረ። ከዛን ይስፋል ብላ ሄደች ካርጎ ልጠጣ። ከዛም በኋላ ከካርጎ ቀሟት። ከዛ ዘላ ወደቀች እንጂ እጄ ንጹህ ነው። ምንም አይነት ነገር በቀነኒ ላይ ያደረግኩት ነገር የለም። ከደሙ ንጹህ ነኝ። ካሳ ከፍላለሁ አላልኩም። ከቤተሰቦቿ ጋር ዝምድናችን ወይም ጉርብትናችን እንዲቀጥል ብዬ ነው እንደዛ ብዬ የተናገርኩት በማለት መልስ ሰጥቷል ማለት ነው። ነፍሴ ማር ብቻ ያሳዝናል። ግራ የገባ ነገርም ነው። ምክንያቱም እሱ ይሄን ነገር አላደረግኩም እያለ ነው። አባት ደግሞ የተናገሩትን ሰምታችኋል። አልገደልኩም፣ ጉማ ልክፈላለ። እኔ የልጄን ጉማ አልበላም፣ የልጄን ሀቅ ብቻ እንዲወጣልኝ የኢትዮጵያ ሕዝብ እንጠይቃለሁ ብለዋል። ትክክል ናቸው። እሱ ደግሞ እጁ ከደሙ ንጹህ ነኝ ብሏል። ንጹህ ከሆነ ጉማ መክፈልም ምንም አያስፈልግም። ንጽህናውን ይዞ ይወጣ። ብቻ ያሳምማል በጣም።